Maqaa Waaqa Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkotti ni amannaa. Ameen. Baga guyyaa ayyaana Gooftaa keenyaa, Fayyisaa keenyaaf qoricha keenya, Ilma Waaqayyoo, Ilma Durbee Maariyaam, Kiristoos Iyesuus guyyaa ol ba'iinsa isaatii nagaadhaan baga geessanii, baga nagaadhaan geenye. Egaa guyyaan har'aa kun akka mana kiristaanaa keenya Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti ayyaana Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gurguddoo ta'an 9 keessaati ayyaana isa tokkodha jechaadha. Egaa guyyaa har'aa kanatti akkuma beekamu Gooftaaf Fayyisaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos du'a keenya du'ee du'a keenya immoo du'a isaatiin kan itti injifate booddee du'ee du'a injifatee guyyaa 40ffaa isaatti jechaadha. Guyyaa har'aa kanatti akka mana kiristaanaa keenya yaadattee ooltutti guyyaa 40ffaa isaatti gara samiitti kan itti ol ba'edha jechaadha. Guyyaa ol ba'iinsa isaati. Kanaaf irra deebi'uudhaatiin kiristaanonni biyya keessa jirtan akkasuma kanneen biyya hambaallee jirtanii bakkaaf lafa jirtan hundumattiyyuu baga guyyaa kana ittiin isin ga'e, baga ittiin nu ga'e isiniin jechuun barbaada. Egaa nagaa isin gaafachuu hin daganne akkam jirtu? Nagaa keessanii? An obboleessi keessan nagaa kooti, fayyaa kooti. Isinis bakkaaf lafa jirtanitti nagaa akka taatan abdii guddaan qaba. Egaa toora miidiyaa kanarraati haala kanaatiin mul'adheetiin beekuu xiqqoo bubbuleen jira jechaadha. Fagaadheetiin hin jira. Guyyaa tokko darbee viidiyoowwan kan waltajjii garaagaraa irratti waraabbaman simbiraatiin kanan ga'aatiin ture jechaadha. Darbee har'a akka carraa ta'ee ayyaana kana wajjiniin wal qabsiisuudhaatiin gara keessan dhufeen jira jechaadha. Kanaaf hojii ergamootaa boqonnaa 1 lakkoofsa 11 irratti jecha barraa'ee jiru mata duree taasisuudhaatiin daqiiqaa xiqqoo ishee waliin ilaalla. Hojii ergamootaa boqonnaan 1 lakkoofsi 11 deebi'ee ni dhufa kan jedhudha. Deebi'ee ni dhufa kan jedhu kun egaa kiristaanotaaf sagalee yookiinis immoo jecha abdiidha. Kiristaanota warra ta'an, warri Kiristoositti amanan, warri isaa wajjiniin jiran, warri isatti waamaman kan ittiin abdatanidha. Sagaleen kun sagalee jabinaati. Sagaleen kun sagalee abdiiti. Sababiin isaa abbaa jecha kana kan ta'e jecha kana kan dubbate ergamoota Waaqayyoodha. Ergamoonni Waaqayyoo immoo kan itti dubbatan duuka bu'oota Kiristoos kan ta'anittidha. Hojiin duuka bu'ootaa silumaayyuu sagalee abdii dubbachuudha. Dhala namaa jajjabeessuudha. Dhala namaa eeguudha. Tiksuudha. Dhala namaa warra ta'an kan ta'an immoo warra gaddanii jiran jajjabeessuudha. Kanaaf kutaa kana irratti gaafa ilaallu hojii ergamootaa kana boqonnaan 1 lakkoofsa 6 kaasnee gaafa ilaallu Gooftaaf Fayyisaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos bartoota isaa yookiin immoo duuka bu'oota isaa warroota ta'an fudhatee gara tulluu Ejersaa bakka jedhamu jechaadha. Tulluu Ejersaa yookiin tulluu Za'itii bakka jedhamutti fudhateeti kan inni ol ba'e jechaadha. Iddoo kanarratti gaafa fudhatee ol ba'u isaaniin jajjabeessaa, isaaniin barsiisaa tulluu kanatti yeroo inni fudhatee ol ba'udha kan nuti agarru jechaadha. Tulluu kanarratti gaafa ol ba'u isaaniin eebbisaa, abdii isaaniif kennaa gaafa isaan biraati imaluudhaaf gara teessoo isaa ulfinaa kabajaa sanatti ol ba'uudhaatiif dursee isaaniin jajjabeessaa, isaaniin gorsaa, akka isaan mandara magaalaa Yerusaalemiin keessa akka isaan turan isaanitti himaa akka inni turedha. Kutaa kana keessatti kan nuti ilaallu jechaadha. Hojiin ergamootaa kan inni ibsu jechaadha yookiin hojii duuka bu'ootaa kana irratti gaafa ilaallu jechaadha. Egaa barreessaan hojii duuka bu'oota kanaa yookiin hojii ergamootaadha. Qulqulluu Luqaas akka inni ta'edha kan himamu akka mana kiristaanaa keenyaatti jechaadha. Kanaaf egaa Luqaas akka inni barreesse kanatti Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaatiif sagalee abdii isaaniif kennaa, isaaniinis eebbisaa gara samiitti gaafa inni ol ba'udha kan nuti agarru jechaadha. Waa'ee ol ba'iinsa isaa kana odoo itti hin seeniin dursa dhufaatiin isaa akkamidha? Gadi bu'uun isaa gaafa jennu gadi bu'uun Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos sagalee qofaatu gadi dhufe jechaadha.
qaamaan otoo hin taane sagaleedhaan dhufe. Sagalee dhufe gaafa jennu immoo qulqulluun abbaan keenya Yohaannis hojii wangeela isaa boqonnaa 1:1 gubbaa irratti jalqaba sagaleetu ture. Sagaleen sun immoo Waaqayyoon bira ture. Sagaleen sun ofuma isaatiin immoo Waaqayyoodha jedhee waa'ee waaqummaa isaatii dubbachuudhaan kan itti eegaledha jechaadha. Kanaafiyyuu sagalee kan ta'e sun inni gara biyya lafaatti dhufe kun immoo foon uffachuudhaan nu gidduu akka inni deddeebi'e qulqulluun abbaan keenya Yohaannis jaalalleen gooftaanii dubbata jechaadha. Kanaaf haa ta'uuti Waaqayyo gadi bu'e ol ba'e kan ittiin jedhamu miti. Waaqayyo ol ba'e gadi bu'e as deeme achi deeme ittiin hin jedhamu. Waaqayyo iddoo hunda jira waan ta'eedhaatiif Waaqayyo hin daanga'u. Garuu Waaqayyo sagaleen isaa ijoollee Addaamiin fayyisuudhaaf gara addunyaa kanaatti akka inni dhufe ibsuudhaaf dhala namaatiif ibsuuf malee gara addunyaatti gadi bu'e gaafa jennu teessoo isaa gadhiisee gara biyya lafaa dhufe jechuu miti. Waaqayyo teessoo isaa irra jira jecha. Ammas immoo Waaqayyo ol ba'e gaafa jennu guyyaa har'aa kanatti Waaqayyo Iyesuus Kiristoos gara samiitti ol ba'e gaafa jennu addunyaa kanarra hin jiru jechuu miti. Garuu qaama isaa murtaa'aa ta'e kanaatiin gara samiitti ol ba'uusaa gara samiitti deemuu isaati kan nuti ilaallu. Kunis immoo iddoodhuma jalqaba ture sana teessoo isaa Aariyaam abbaaf hafuura qulqulluudhaan bakka jiraatutti akka inni ol ba'edha jecha. Kanaafiyyuu haala ol ba'uu isaatii kana gaafa ilaallu gooftaaf fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo ol ba'u akkasumaan callisee otoo hin taane abdii nuu kennuudhaanidha. Akkuma nama abdii hin qabneedha akka daa'ima yookiin immoo ijoollee abbaa hin qabneetti bakkeetti isin hin dhiisu deebi'ee dhufeetan isin fudhadhaa jechuudhaan duuka bu'oota isaatti sagalee abdii kennaatiin ture jechaadha. Ani abbaa koo biran deema. Abbaa koo bira iddoo bal'aatu jira. Kanaaf immoo achi deemee bakkan isiniif qopheessa. Asitti isin hin dhiisu deebi'ee dhufeetan isin fudhadhaa jedha. Kanaaf warra isatti amananiif iddoo qopheessuu deeme. Iddoo isaaniif qopheessuudhaaf deebi'ee akka dhufee isaan fudhatu callisee dirree irratti isaan gatuudhaan otoo hin taane deebi'ee dhufee akka isaan fudhatu jecha. Kanaaf kiristaanota warri ta'an warri Kiristoositti amanan itti waamamni isaanii Kiristoos kan ta'e nuuf sagalee abdiiti. Sagalee abdiiti jecha. Maaliif deebi'ee dhufa waan ta'eef? Deebi'ee gaafa dhufu nu fudhachuudhaaf dhufu. Kabajaan nu fudhachuudhaaf iddoo ulfinaa iddoo kabajaa iddoo aragalfii iddoo tasgabbii sanatti nu fudhachuudhaatiif deebi'eeti kan inni dhufu jecha. Kanaatiif duuka bu'oonni hojii ergamootaa kanarra gaafa ilaallu utuu ija isaaniitiin ilaalaatti jiranidha. Duumessi isa golgee isaaniin dhosse. Yeroo kanatti callisanii samii keessa ilaaluu eegalan. Kanaaf ergamoonni Waaqayyoo uffannaan isaanii adii kan ta'e uffata adaadii uffatanii ergamoonni Waaqayyoo dhufanii duuka bu'oota bukkee dhufanii dhaabbatanii isin yaa warra Galiilaa lana maal ilaaluudhaaf samii keessa si ol ilaaltu? Kiristoos inni isin biraatii fudhatame Iyesuus akkuma utuu isin ilaaltanii samiitti ol ba'e akkuma kanatti deebi'anii dhufaa. Kanaaf abdiin morinaa. Barsiisaan keessan gooftaan keessan waaqni keessan Iyesuus samiitti ol ba'uusaa akkuma agartan akkuma kanatti deebi'ee dhufaa. Foonsaa kabajaa ulfina qabu kanaatiin deebi'anii dhufaa jedhaniitu ergamoonni duuka bu'oota yeroo isaan jajjabeessan ilaalla jecha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo duraan dursee duuka bu'oota isaatiin an gara abbaan deema. Gara abbaan deema. Abbaa bira deeme immoo kan isin jajjabeessu hafuura qulqulluu isiniif hin ergaa jedha. Hafuurri qulqulluun immoo Waaqayyoodha. Kanaafiyyuu Waaqa hafuura qulqulluu isiniin ergaa. Hanga sanatti isin garuu Yerusaalemiin keessa tura achi keessaa hin bayinaa. Inni dhufee humna isinii kennaadha. Amma Waaqni hafuura qulqulluu dhufee humna isinii kennutti Yerusaalemiin keessa turaayii achi keessaa hin bayinaa jedha. Gaafa hafuurri qulqulluun dhufu garuu maal argattu? Humna argattu. Humna erga argattanii booddee sanaan booda handaara addunyaa kana hundumaarra deemtanii waa'ee kootiif dhuga baatota taatu. Isin anaaf dhuga baatota kooti. Isin anaaf ragaa kooti. Kanaafiyyuu addunyaa kanarra deemtaniitu waa'ee koo dhugaa baatu. Maal? Gooftummaa koo, waaqummaa koo, waaqa ta'uu koo, gooftaa ta'uu koo dhugaa baatu. Hanga sanatti garuu eessa tura? Yerusaalemiin tura. Hamma maal godhutti? Hamma hafuura qulqulluu isinii ergutte. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos abdii kana duuka bu'oota isaatiif kennuudhaan gara samiitti ol ba'e. Gara samiitti gaafa ol ba'u Kiristoos maal nu erguuf? Hafuura qulqulluu isa nu jajjabeessu. Jajjabeessaa keenya kan ta'e. Isa nu hojjechiisu, isa nu onnachiisu.
isa tajaajilatti nu cimsu, isa dubbii hafuuraatti nu cimsu, isa kadhatatti nu cimsu, isa soomatti nu cimsu, isa waan gaarii hojjechuutti nu cimsu hafuura qulqulluu isiniif hin ergaadha. Hafuurri qulqulluu Waaqayyoodha. Kanaaf haga sanatti hamma humna argattanitti Yerusaalemiin keessa turaadha. Kanaaf sagalee abdii kennuudhaan Waaqayyo Waaqni keenya ilmi Waaqayyo ilmi durbee Maariyaam gara samiitti guyyaa irraa guyyaan itti ol ba'e manni kiristaana keenya yaadattee olte jechaadha. Kanaaf kiristaanonni ol ba'uu Kiristoosiin kan gaddan otoo hin taane kan itti gammadanidha. Sababiin isaa sagalee abdii kenneera waan ta'eedhaaf. Ergamoonnis kanaafidha. Yeroo Yesuus Kiristoos gara addunyaa kanaatti dhufu murtaa'ee gadameessa dubroo Maariyaamiin keessatti buluudhaatiin gara addunyaa kanaatti gaafa dhufu ergamoonni Waaqayyoo dhufanii tiksoota jajjabeessan, jajjabaadhaa jedhanii tiksoota jajjabeessan. Har'as Kiristoos gara samiitti gaafa ol ba'u ergamoonni Waaqayyoo dhufanii uffata adaadii uffatanii duuka bu'oota warra tiksoota ta'an warra ilmaan namaatti sagalee Waaqayyootiin tiksan kana biratti argamuudhaatiin jajjabaadhaa, hin nayinaa, hin sodaatinaa, hin raafaminaa, akkuma amma itti agartan kanatti deebi'anii dhufa jedhaniitu sagalee abdii kennaniidha. Kiristoos Waaqayyo Waaqni keenya ammas deebi'anii dhufa. Kanaafiyyuu haga sanatti Yerusaalemiin keessa turuudhaan isa eeggannu. Mandara Yerusaalemiin keessa turuudhaatiin isa eeggannu. Eenyuun? Hafuura qulqulluu eeggannu. Hafuura qulqulluu erga arganneetiin booddee immoo isa nu jajjabeessu, isa nu kakaasu, isa nu si'eessu, waa'ee dubbii isaatiitti isa nu jabeessu kana erga arganne booddee immoo handaara addunyaa kanaarra deemnee sagalee Waaqayyoo akka waliin geenyuudhaatiif Waaqayyoo jecha isaatiin kan nutti dubbate jechaadha. Kanaafiyyuu amma nuyiif warra Kiristoositti amanee warra Kiristoosiin waaqeffatutti sagaleen kun sagalee abdiiti jechaadha. Deebi'ee ni dhufa. Akkuma amma ilaaltan kanatti deebi'ee ni dhufa. Deebi'ee gaafa dhufu Waaqayyo Waaqni keenya akka isa duraa sanaa miti. Dhufaatiin isaa isa akka duraa dhalachuudhaan miti. Akka isa duraa sanaa barruun isaa waraanamuuf miti. Cinaachi isaa eeboo waraanamuuf miti. Dirri isaa alangaan garafamuudhaatiif miti. Gonfoo qoraattii mataarra kaawwachuudhaan miti. Hadhooftuu obaafamuudhaatiif miti. Dhufaatiin isaa ijoollee isaa warra ta'an, warra isatti amanan, warra isa waaqessan, warra isaa bitaman isaaniin fudhachuudhaatiif gara addunyaa kanaatti dhufachaa. Iddoo isa dhalli namaa utuu hin uumamin duraan dursee qophaa'e sanatti galchuudhaatiif mootummaa isaa isa bal'aa sanatti nu galfachuudhaatiif deebi'ee ni dhufa. Kanaafidha qulqulluun Yohaannis jaalallee gooftaa inni jedhame abbaan fuula kottoonfataadha. Mul'ata isaa gubbaa irratti warri sagalee kana dhaga'anii haa dhufu jedhanidha. Ameen. Gooftaa Iyesuus dafii kottuu jedha Yohaannis. Gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos akka arjummaa isaaf akka gara laafummaa isaatitti nu fayyisuudhaaf iddoo boqonnaa iddoo aragalfii nu galchuudhaatiif gooftaan keenya nuuf haa dhufu. Ammas mana keenyatti, jireenya keenyatti, jiruu keenyatti, kaayyoo keenyaaf, karoora keenya, bultii keenya hundumaatiif Waaqayyo Waaqni keenya gara keenyaa dhufu. Akkuma utuma isin ilaaltanii ol ba'e kana Yesuus Kiristoos deebi'ee ni dhufa. Kanaaf saboota Waaqayyoo warri sagalee kana dhageessan biyya keessas biyya alaa warri jirtan dhufaatii isaa kana simachuudhaaf isaanis simatamuudhaatiif qophoofnee isa eeguun barbaachisaadha. Nama qophaa'ee isa eeggatu qalbii jijjiirrachuudhaan foonsaa fudhachuun dhiiga isaa fudhachuudhaatiin Kiristoosii wajjin walitti dabalamuudhaatiin nama isa eeggatu Waaqayyo hunda keenya iyyuu nu haa taasisu. Irra deebi'uudhaatiin baga guyyaa kabajamaa guyyaa itti gooftaan fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos turtii biyya lafaa kanarraa fooniin ture xumuree gara samiitti guyyaan itti ol ba'e kana baga nagaadhaan geessanii baga nagaadhaan geenye. Hojii ergamootaa boqonnaa 1:11 akkuma ol ba'uu isaa agartan akkuma kanatti deebi'ee ni dhufa.
Ididiyaadha galanni keenya ulfina isaatiif kaane